Akkana daawwattoota kiyya, inshaallah bismillah, amma ijoolleenis buna faa dhadhaabnaa maal jechuu jiran. Dura ani buna san dura daawwattoota kiyya as baheetiin galuu kiyya himuun qabaa jeetiin asitti kunoo ilmaan kiyya wajjin isinii dhiyaadhe. Warreen Fatiyaan galuun gammachiifte gammachuun nuuf as dhiyaadhaa isiniin jenne isin simannaa. Warreen Fatiyaan galuun farratti taatee rifachiiftes boolla seenaa harshiin bu'aa. Itti gammachuun isinii dhufnee jirra. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, gammachuun tiyya gammachuu teessanii. Mee sidra salaamtaa gaafadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabii atis. Assalamu alaikum warahmatullahi. Aywa. Kunooti gaa salaamtaa gaafatanii jiranii ijoolleen tiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Ooroo TV, arraan tana gammachuu addaa gammachuudha qabna obboleeyyan kiyya. Hordoftoota keenya kan muslimaa, kan kiristaanaa, kan waaqeffataadhaa bikkuma jirtanitti jaalalti teenya ta onnee irraa burqite balaliitee bikka bikkuma jirtanitti isin haa seentu isin hin jenna, isin bira haa geessu jenna. Osooniin hin dubbanneen dura du'aa'iin hojiidhaan isiniin jaa hordoftoota kiyya gammachuudhaaf. Alhamdulillah, Fatiyaan galte. Warreen Fatiyaan galuun rifachiiftes Rabbiin harshim isaan haa buusu. Harshim boo, harshim noojji qabaa, harshim harshim geessine Rabbi dhabama isaa godhu. Adawwii Fatiyaan dhabama. Bikkuma jirtutti ijji isaan haa jaamtu. Ijji Fatiyaa laaltu daaraa haa taatu jenna. Tanumaan wal qabatee Fatiyaan nagayaan galte, alhamdulillahi rabbil aalamiin obboleeyyan kiyya. Rabbi nagayaan haadha ilmaanii ilmaanii nu deebise. Gammachuudharra. Gammachuudha. Viidiyoo isaan isii ilaaltanii isaa gammachuu waan ajaa'ibaati. Tamam. Tanumaafuu har'a warreen gelinsa Fatiyaatiif rifachuu jirtaniis hayyee galte, alhamdulillah, akka isin baaftanitti Fatiyaan mana isiitti ol deebite, ilmaan isii biratti galte. Mee akkam Warra jettan? bilbila kiyya harkatees keessaan dhuftanii na kadhachuu jirtan, na gorsuu jirtan ni jirtan. Galatooma wallahi, rabbii jazaa keessan isiniif haa kafalu. Rabbiin fayyaa bakkuma jirtanii fayyaa isinitti haa ta'u. Hedduu naa galatooma, maaliif dantaa kiyyaa. Warreen gammaddan gammadaa boo, nu wajjin bashannanaa. Warreen Fatiyaan galuudhaaf gammaddan nu wajjin gammadaa, nu wajjin bashanna isinii jenna. Warreen Fatiyaan galuu isiin rifattaniis qalbiin teessan isin hin gammadin jenna. Hoggayyuu rifadhaa boo, gammachuman harkinaa isin. Warri gammachuu namaatiif gaddu gadduma isinitti haa gadhiisu mallee cilee bushaan buute ta'a. Galte, ijji isii ilaaltees shishim dhidhim isiniin jenna. Tanumaafuu haati ilmaanii guyya 3 4 ilmaan irraa marqanii taatee amma ilmaan isiitti ol deebitee, alhamdulillahi rabbil alamin, akkuma gartan sanitti ilmaan isii wajjin viidiyoo ofirraa marte jechuudha. Hayyee, mee akkam jettan? Warreen ililbee jirtan ililbeen teessan san isin harkaa kashiftee moo akkami? Waan barbaannu kennee inni jettan san, warri jettan san akkami? Mee haasawaa gaamma deebitee bara haati ilmaanii hin agarree laaltanii ilmaan isii wajjin akkatti gammadu jirtu. Mana isii deebitee hin agarree isinin garsiisa moo akkami? Yeroo irratti akkasii dhufte anaatu itti gaafatama. Ammaaf ilmaan keetti deebi'ii naan jee, anis qaalii warra keenya hin didu, qaalii abbaa kiyya hin didu. Maaliif yoo jettanii warrii fi hamtuun barbaadanii. Fatiyaa teenya galatoomi, abbaa keetuu dhageessee, hordoftoota kee dhageessee ilmaan kee keessa nagaan deebi'uun aaraas baga nuuf buufatteenna. Wanni hundinuu Rabbiin ni fida, niis ni dabarsa. Sirra fide aartees amma booda gammaduuf teesse inshaallah wal faana. Rabbiin ammallee gammachuma ta'e malee rifaatuu ta'eetii fi gadda kee nu garsiisin siin jenna Fatiyaa teenya. Rabbi nagaa sitti haa ta'u bikkeertutti. Rabbi ilmaan kee keessa si haa bulchu, Rabbi ilmaan kee keessa si haa jiraachisu. Rabbi bahaaris ifaa beeksisu. If beeksee haadha ilmaan kiyyaatti si beekee Rabbiin gammachuun si wajjaa jiraachisu ta du'aa isii goonu abbaa ilmaan keetiitti karaa sirraa geessinu hin qabnu. Rabbi isaa ifaa beeksisu. Rabbiin garuu ija isala deemtu irraa haa qabu walumatti. Dhidhimi. Manuma Arabaa sanitti gidaara Arabaa malee boo bahar hin arkin ijji bahar laaltu gidaaruma Arabaa malee bahar hin arkin jenna. Akkam irraa tan hordoftoota waafaqne moo tana akkamii itti waqqaana itti farramnu tana hojiitti farramna na hojiitti farramaa. Ijji jaarsa Fatiyaa laaltu bahar dhidhim gidaaruma Arabaa malee bahar hin arkinii itti na hojji qabaa gaa. Farramtan na hojji farramaa isinis bikka jirtanii. Alhamdulillah inna. Rabbi garuu baharis karaarra nu haa kaa'u Rabbi nuuf haa qajeelchu. Rabbiin gammachuu haatii isiitii haatii mana isaatii fi ilmaan isaa gammadin tanillee warraa namarraa gammadu baharis Rabbi haa godhu. Agartan hangam takka ijoolleen isii haadha garraan hangam takka gammadde mee ilaal. Hogguu isiin biraa aleertus hangasuma takka qalbiin isaanii rakkatteerti jechuu ijoollee tana. Waan nama gaddaati waan nama rifachiisaati. Hogguu isiin Fatiyaan ala biraa jirtu ijoolleen tun hangam takka yaaddoyti. Ammaan tana ijoolleen gammachuun haadharra teessee hangam takka kokkofaltee taphachuu jirti mee ijoolleen. Alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Fatiyaa teenya Rabbi hamtuu tee ammallee sirraa haa qabu. Rabbi waan akkanaa sitti hin deebisin. Baharii sif haa beeksisu. Ta Fatiyaa tiyya naa caaltu hin jirtuu. Bahar Rabbi haa beeksisu inshaallah. Wanni Fatiyaa naa gaha haadha ilmaan kiyyaa hin jirtuu Rabbi isaa haa beeksisu. Eh? Balaan dhawattee isa la deemtus shishim Rabbi irraa haa hambisu. Irraa qaba hordoftoota keenya. Du'aayin hojii godhaa irraa qaba isiniin jenna. Balaa jaarsa Fatiyaa irra deemtu dhabama hirshim hirshim buufne. Tanumaaf hordoftoottan keenya wallaahi akka rakkachaa jirtan ni garra. Akka Fatiyaan deemuudhaaf rakkachaa jirtan koommantii alatti nu garsiisaa jirtan. Akka yaaddaniifis nu garsiisaa jirtan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin garuu ifaajeen teenya lafa hin buune. Rabbi deebise akka deebitu ni feena. Fatiyaan akka ilmaan keessan nuu deebitu ni feena dumaashiin teenya. Rabbi nuuf deebise ilmaan isii keessatti gammachuudhaan viidiyoo marti agartan. Warreen gammaddaniis rifaatutti isin harkaa deebite warri duraan Fatiyaan deemteettanii ililchuu jirtan rifaatutti isin harkaa deebite rifaatuma san isinitti hafu jenne inshaallah waasil irraan dhaabin kaaboo. Rifaatu gadda isaan gaddan kana Fatiyaan galuudhaaf irraan dhaabii waluma faana itti haa tuquuf gadda isaanii. Suuta suutaan wanni taanis ni tolti. Hanguma liphuu takka suuta suutaan adda hiina laal haadaas hiikaa hiikaa waan walitti hidhame san hiinee facaafnaa facaasaa moo facaasaa la wajji. Alhamdulillah. Ah, garaan na qabbanaa irra. Duraan Fatiyaan deemuudhaaf haalaan hin gadde. Ilmaaniin na marare. Ilmaan isii kophaa jiru san. Arraan tana dhuftee waan feete gootii mana kana galtee jeetiin yaadaa ture. Ililliin dhuftee ilmaan kana irratti waan biraa oofti jee na dhagayame. Alhamdulillah haati ilmaanii mana nu ol Garuu deebite. namni hin balleessine hin jiru. Balleesse badii tiyyallee ni beeka. Akkana hin seene. Maaliif yeroon deemu san akkana hin seene. Anuun hin rakkadhe maaliif eegan manarraa deemee boodan waa hunda arke. Bahar jiraachuu hojji feenaan ala sanitti kireesseefi hojji haa jiraatu. Toora Fatiyaa akka hin baafne asumaan dhaammannaas. Hordoftoota dhaamaa isiniis dhaamaaf akka toora Fatiyaa hin baafne ilillii dhaamaaf. Ilmaan isii keessaa akka hin baane Fatiyaan amma booda inshaa Allah. Ala haa kireessuufi. Ala haa kireessuuf jaartii isaa ni jaalataa? Ala. Tamaam bar seellattu itti goone du'aayiidhaati yoo jiraatteewu rabbi beeka rabbi beeka yoo jiraatteewu isiin rabbi beeka beekta du'aayiitti godhu jirra. Kan jiraattu taanaanis alam malee akka Fatiyaa biratti hin deebine tana jala murree insha Allah. Wannummaan dhuftee nama jeexuuf hin jirtu ililliin. Ililbeen isiin naa ilchaatu san isiin ammoo hogguu achirra baatee akkasitti ilmaaniin dubbiseetu san dhugaan seenaa. Dhugaan seenaa. Viidiyoo martee akkas jiru jirti. Osoo viidiyoon marre harka tumachaa jirti. Isiin alhamdulillah Fatiyaa baasee. Bahar kophaa tiyyaan qabadhaa Fatiyaan asumaan dhabama taati. Yaada san yaadde mumkin gaa akka isiitti. Deebite haati ilmaanii manatti. Alhamdulillah. Ifaajeen teenya lafa hin buune akkam goota duba. Warri isii wajji gammachuu jirtaniis. Asumaan dhaamsa isinii dhaamna boo. Eh? Warri baariif dibbee tumtanii dura deemtanii kaa fuusiftanii hin baana bar. Asumaan isinii dhaamna. Fatiyaan isin alabbaaftan galtee agartanii viidiyoo san maal laayinaa akka galtee jirtu ilmaan isii irra taanee akka gammadan hin garreessa. Hin daawwanneen saamee daawwadhaa kaa. Akkasii sanis dadhabeetin kunoo har'aan tana deebi'ee akkamitti deebitee warra naan jettani dhugaadha warra keenyallee akka haala jiru dhagee abbaan kiyya na bilbilee galii kara ilmaan keetii kara manaa keetii galii naan jee. Mee takka gammachuun teessan ta isiin gizee baate si gammaddan san gaddatti isin harkaa deemtu gadda malee hin harkinaa isinii. Gaddi keessan wal faana haa ta'u inna insha Allah. Gaddi keessan wal faana warri duraan akka gandummaa laaltan san gartaami. Gadda ammatti hirtan kun fatiyaan galtee nuti gammachuu jirra. Gaddi keessan wal faana boo. Wal faana haa gulufu insha Allah. Kan gammaddanis gammachuun teessan wal faana isiniin jenna. Namni fatiyaan galuun isa gammachiise gammachuun isaanii zalaalam inshallah gammachuun teessan zalaalam isiniin jenna obboleeyyan kiyya. Akkuma an gammade kana gammaddan moo kami na wajji gammadaa mee takka gammachuu teessan nagarsiisaa mee jalatti gammachuu gammaddan nagarsiisaa. Kan gaddees mee gadda keessan as jala nagarsiisaa. Ee haala waanu kan gaddalli kan gaddanis ni jirtanii gadda keessan as jala naa ibsaa mee. Firraa wal faamnaa yookaan firraa hii wal beeyna. Eekaa warra fatiyaa gaddee fi warra fatiyaa gammade as jala nagarsiisuu ni dandeessan. Mee akkam irraa haltan gaama dubbadhaa. Warri gammadu jirtan san fatiyaan baateettanii fatiyaan galtee gartanii gadda jirtan moo dhiiroo gammachuu jirtan. Sammaas bira asirra baatanii maas takka lallabne gadda jirraa yookiin gammachuu jirraa. Lallabaa akka nuti gammannee ol baanee lallabnu kanatti isinilleen ol baati lallabaa kan wajjin. Gaddi keenya ol faana itti fufee fatiyaan mana nu deebite mee akkam taana dhiiroo walitti dabaladhaa hanga warri gandummaa laaltan san walitti dabaladhaa walitti koottaati har'a gadda keessa wal garsiifadhaa isinis nuti gammachuu teenya garsiifanna gaa'oo. Egaa Biitti dimokiraasiidha. Nuti gammachuu teenya itti tuqu, isin gadda keessan waa sila wal faana itti tuqu. Walii gallee? Galte haati haqaa, abbaan haqaatiis haadha haqaa galtee je'ee beeysee haadha haqaa haa qabachiisu jenna. Haadhuma haqaa haa jabeeffatu jenna. Haadha ilmaan isaa haa jabeeffatu jenna. Boonoo jabeessachiisa haadha ilmaan keetii jabeeffadhu obboleessoo. Anaqaan siima baar haadha ilmaan keetii itti goggoginaa siin jee fatiyaa itti goggogi takka fatiyaan jirtu. Takka fatiyaan waa hunda sii baadhattu hin jirtu. Kunoo garte takkitti ati gabbaatti hay ganda keessa deemta yaa'anii ala bulta yaa'anii wajji turraan faa baratuun hinaaffaan dhukkee sirraa kaatteen wayi naa galaa sii galaa obboleessoo. If beeki gaawwatis bikkeertu if ilaalimee adeeroo. Bikkeertu cinaachaa fi cinaacha kee if ilaalimee bikkeertu eessaan jiraa dhiiroo irra mee eenyuun na baasa waan si baasa abbaa waan nama baasa abbaan ni beekaa bara. Si dangal si dabaatee amma haati ilmaanii waan sirraa teessuun gartee ilmaan akkatti nama dararuus gartee qooda keessee fi mafatiyaa adeer baar baar sittiin jiraara saayiba kiyya. Qooda keesseef imma Fatiyaan waan dhaabbattuun haati ilmaanii, haati gammachuu, haati jaalalaa waan dhaabbattuun agarteemi qooda kaayeef gaara. Qooda kaayeef. Warreen gammaddanis nu wajji gammadaa. Baaratiis gammaddu gammadi gaaboo nu wajji. Nuti gammachuu teenya agarsiisu jirraa bara. Ati yoo ni gammadda moo dhiiroo ni gaddita. Maa ol baatee takka nu garsiisne. Nuti gammanne alhamdulillah fatiyaan galuudhaaf haalaan nu gammachiisa. Haadha ilmaaniiti. Haadha ilmaanii ilmaan keessaa deemuun nu marare duraanis. Alhamdulillah Rabbil Alamiin. Ala jiru kanatti hedduu yaadee garuu bilbilaan niin dubbisa. Bilbilli gaa akka ijaatii miti. Inni maanu bilbilaan sagalee isaan dhaga'us akkatti jiranis takka takka niin dhaga'a. Ijoollee keenyarraa hin hubadha. Warreen gaddatti fuftanis gaddi teessan wal faana isiniin jenne wal faana boo wal faana qabaa wal faana wal faana itti jaa warreen gammadu jirtaniis gammachuun teessan wal faana Hoflaa gammadaa. Mana keessan keessaa gammachuu hin dhabin warri fatiyaan galuudhaaf gammaddan. Warri fatiyaan galuudhaaf gadditaniis mana keessan keessaa gaddi hin dhabamin boo. Hiraar hin dhabamin. Warri asii waa hiitaniis namatti wayi hiinaa nama kana cancallee abalu tokko ila oofnaa kayettaniis cancalamaa teessaniif. An calummaan teessan isinirraa hin hiikamin warri waan akkanaa nama yaaddan. Dhaaphaan duraa gad. Gee. Asirratti ol baatanii shira nuuf hin haasawinaa. Gammachuu nu haasawaa nuti gammachuu feena. Waan gammachuu fa'aa haasawaa malee waan hin taane nutti hin haasawinaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin nuti gammanne haadha ilmaanii mana nu deebi'a kaa. Haadha hiyyeessaa mana nu deebi'a kaa haadha miskiinaa namuu fuufifatte fatiyaan. Namuu jaalataas haadha jaalalaa miskiina. Nama namummaa namaa beeku. Isinii galaa? Isinittiin himu jira warra gaddu jirtan warri fatiyaan galinsi isaan gaddiiseen isinitti himu jira. Fatiyaan miskiina nama namummaa namaa beeku, maalummaa namaa nama beeku, nama wajji nyaannee beeku, nama biraan seenaa. Haadha Hamzaa galee bar. Haadha ilmaanii galee. Tanaaf gammannee haasofnee kofallee gammannee taphachuu jirra. Isinii galee amma eh? Warra gadduufis gaa yoo gaddaniis isinillee naguma jiraadhaa akka isin hin yaaddan isinitti hin yaadnu. Rabbiin keenyaa duraan fixe nama dhiiga si obaase aannan obaasii jiraami Fatii ammallee ati aannan obaasi. Dhiigan obaasin jettee ittillee naarin aannan obaasi irra aanta insha Allahu ta'ala. Hordoftoota kiyya gammachuu tan hunda na haasofsiise hanga viidiyoo biraa qabannee walitti dachaanutti nageen nu jiraadhaan isiniin ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya onnee irraa isin jaaladha. Bikka jirtanitti salaamtaan tiyya ta onnee irraa buqqaate balaliitee isin bira haa geessuun ja'a. Nageen naa jiraadhaa. Bye bye.